Ijoollee kosin egaa karaa tokko baatanii karaa lama malee galuu diddaniittu. Kun immoo gaariidha. Attam hojiin? Hojiin attam hojiin hin jedheem ijoollee ko haati keessanis anis daa'imni na jalaas kanuma harka keessanirraa dhufu eegganna hojiin attamiin jedhe attami hojiin. Isa gaafadhu qaayisa. Isaafu ani ijoollee koo keessaa si dadhabeera. Beekodaa kana karaarraa xinnoo akkas butaamee keessumtuu haquunuu dhufe. Gagaa'idha mee akkas qodaa kana noo yeroonis maratti hin galtanii isin achumaa masaa. fuuteen baattooti kan gara kanatti caalchisu. Ijoollee koo. Qaamnee rabaa. Mee golaan kee warra fannaqii barbaadu bitaa koo toleera. Beera qiwaami. Mee afaan tokko wal biratti sin gaafadha isa gargar isin adeemsisu kana. Badani garina. Badani. Awwe seegaa. Ni bokkela ko yesuar. Opolesi ke ne gante abane mutkarsi. Biye ke kar. Kala. Official address. What? Itaza ajenu kabla. Ajenu akbar. Mama sa kamu mati. Satu gashi jara. Ada dari kita. Kita. Apaan mo mana jalan ni? Jira ita. Untuk ni jeru bas. Ada. Yes. Abba ijoollee dhuftanii haala eessa booltanii? Ijoollee farraba. Mucaa koo inni dammini isin karaa tokko baatanii karaa meeqa galuu malee humna tokkoon mana kanaaf ijaaruu diddamini isin. Inni dammini ani haati keessan ijoolleen kun isinuma eegganna. Inni dammini isin karaa keessan lafa dhimma keessan oolu malee diddamini waa'ee mana kanaa yaaduun diddamini isin. Akka itti turuudha ijoollee ko hojiin keessan kun gaariidha. Amma toleera inni darbeera. Ilaa ijoollee ko lafattii gabaa kana beektuni ishee kooraa gamaa sana. Been nama. Ilaa lafattiin lafa dhangaati ijoollee. Gaarii ishee namni nu dhiibuu barbaade ishee Lafattiin lafa dhangaati namni baay'een ishee gojoba. Ijoollee ko haqaa ishee irratti mana ijaaraa. Ilaa yeroo humna qabu lafa baay'ee isinii qabeera. Amma immoo isinittan kenne ilaa mucaa ko. Ilaatis kana qabi. Kanaan dhaxxanii irratti mana naaf ijaartu. Ilaa kottu gurbaa. Kottu. Gurbattiin ana ijoollee koo keessaa mootii. Jeetta. Ilaa ijoollee koo. Isinittan dhaammadha. Gargara deemuu dhiisaa. Meeshaan isinitti ree kanaan dhaqaatii lafatti irratti mana naaf ijaaraa. Tole baa tole. Dia mal sih kan sih abang ke. Oba kaban mula ni wan mati mula ni wajib ni jah. Aha, sibuk. Sibuk. Lala kan ini lagi. Aku mau walu jam saya tu jam saya lala. Bawa bawa kerja dia tu asal. Ken. Waktu muda sangat ken. Ada apa utama di sini dia Muda sangat. Bicara nasi tu kalau. Kita ada apa yang orang bicara kita itu berbicara. Ken ni kodak. Saya setelah tu Ken. Ken ni. Ini dia Ken. Hal mana jar? Kibrit ni apa ni abang dia? Oji makira. Rumah kasih mana itu?
Lakkisa saabbaan gaafa cabsi waldaan ijaamsine naa godhan isa. Maaree nas si jaamsa gaa. हमले लादा भी हमले Akan aku teh. Asa. हमले लादा भी हमले Siga. Maal ijoollee ko. Wayyoo. Maal taatan maaltu isinitti rakkate? Tokko ta'a mana jaaraan jedhe malee wal diigaan jedhe ijoollee ko. Way ijoollee ko. Way ijoollee ko. Maal ijoollee ko. Hojiin keessan kun gaariidha. Akkasan jedhe yeroon adeemen. Gaamma toleeraa kaa. Ormi tun dhagahin kaa'ame toleera. Muka kolfaan gootani. Waan isaan kana waakkata godhe. Waan isaan waakkatee baannata. Orma hojii akka godhe ijoollee ko. Hay ijoollee ko. Hay ijoollee ko. Ol kuukatu ta'e baachisi. Hay ijoollee ko. Hay ijoollee ko. Eegotu durbaa. Eegaa siddu. Waa inni akkasiitiin godhu kun. Waa inni walitti dinnaqe kun ijoollee ko. Weerree mi'aan isinitti kenni mana jaaraa keessa rakkattan. Rakkattan ijoollee. Hay ijoollee ko. Mi'a gati jabeessa mana koora darbee nama jiraachisu itti fayyadama wallaaltanii wal harkatti qabdanii ijoollee ko kuni gaariidha. Beektu amma faayidaa mi'a kana beektaati gurbaa. Ittiin waqqaruuf. Maal waqqan? Muka namatti. Mee isinitti agarsiisa. Qabi miidhaa kun isinitti agarsiisa hawaasa. Hay ijoollee ko. Ana akkas hin jenne. Mee sirriitti ilaalaa. Mee sirriitti ilaalaa kana ni godhu ijoollee ko. Qabi kana. Kana qabi.
Guyyaan isinitti kana kenne keessaa kan tajaajila malee jiru hin jiru. Kanan isinitti kenne walitti qabdanii akkasiin kana hojjettaniif tokko akkasin ijaartaniif isin garuu hojii dhiistanii walii keessatti yaatan. Amma kaasaa garuu humni walii keessanitti isin kaasa humna tokko ta'ee diina keessan isinirraa kaasa. Kanaa booda ijoollee kun isin tokko ta'a dhiifama walii godhaa garaa tokko qabaadhaa.